Jirra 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 jirra. Ashama harka fuunee, kabajamtootaaf jaallatamtoota ilmaan Oromoo, nageenyi bakka jirtanitti isin bira haa ga'u. Walaloo kiyya mata dureen isaa artistii beekamaa Hacaaluu Hundeessaa irratti xiyyeeffatan wajjin turtii gaarii. Goota gaafa xiiqii Hacaaluu Hundeessaa, sabboonaa Oromoo, yaa hayyuu gameessa. Garaaf hin bitamne gabroomee sabni isaa, waan garaa si nyaatu dhagahi jechasaa. Saba kootiif du'u seenaatu na faarsa, wareegamuun qaba lubbuus godhee aarsaa. Goonni numa gootaa dhagahi murteessaa, aceen duune jirta ee seenaas si faarsa. Dhaloota si boodaa dhalootaaf dabarsa. Dhaloota si boodaa dhalootaaf dabarsa. Onneen isaa ibiddaa leenca moo qeeyransa, gooticha shawaadhaa yaa Shanyii Taaddasaa. Gaafa rakkoo hamaa biyya teenya keessa kan takkan sodaatin Tigree fi Habashaa, qeerroo jirtuu jedhe Arat Kiiloo keessa. Qeerroo jirtuu jedhe Arat Kiiloo keessa. Goota ilmaan Booshanyii Taaddee Birruu, garaan nu gubate namuu bakka jirru. Gumaa keeyoon baasin nutis duuneen jirru. Sammuun keenya danfee maraanne kaamarruu, dhiiga gootaa jige yoo lafa xagarru. Dhiiga gootaa jige yoo lafa xagarru. Nagayaan boqodhuu Hacaaluu Hundeessaa, lubbuun kee dabarte eenyuun nuu deebisa. Oromoo jabeesse firaaf maatii isaa, sabaaf biyya keetiif lubbuu goote aarsaa. Ergaa diinaan du'uu garaa na oowwisa. Diinaan ajjeefamnaarraa fi kaleessa, Abdii Maamma Qophee hayyuuf walaleessa, Eeybisaa Addunyaa yaa Usmaayyoo Muussaa. Saba Oromoo kana maali badiin isaa, qayee namaan dhayne boonu itti saaminsa. Ajandaa kijibaa sabarra gabbaasuu, maqaa shanee jedhuun saba wal nyaachisuu. Oromoon tokkuma, shaniis ta'ee shantamiis warri haqaaf tumsu. Ilmaan abbaa gadaa osoon hin sifaarsuu, foon harree harruma ol ka'anis dirqiin lafa bu'ee daaraa keessa ciisu. Kan dhugaa dubbatu shiraan yakkisiisuu, warra dhiiga Oromoo lafa dhangalaasu. Ergamaafii turtan seenaan keessan badaan naman dagachiisu. Gadhee garaa dibbee sabaan qabne naasuu, isintu qindeesse Hacaaluu ajjeesuu. Isintu qindeesse Hacaaluu ajjeesuu. Goota ajjeesanii dhiiga isaa awwaaluu, hayyoota hidhanii humna waraanaatiin dirqiin biyya gooluu, siyaasaan daachaa kaayyoo dhuunfaa ofii sabarra daldaluu, keenya ukkaamsanii du'a bara dheeraa boollaa baasuuf yaaluu, sabni mirga dhabe du'ee bada malee mana ofitti hin galu, shiraan hin milkooftu dubbiin haasii galu, sa'a taatu malee sangaan ilmoon dhalu. Sa'a taatu malee sangaan ilmoon dhalu. Baabura qabsoo Oromoo karaa gubbaa fuutee, diina Oromootiif ati ulee taatee, dhiigaa fi foon kee maaliif galaafattee? Hayyoota siyaasaa maaliif ukkaamsitee? OMN yoo akkamiin cufsiiftee? Gaachena qabsoodhaa kan ittiin milkoofte. Gaachena qabsoodhaa kan ittiin milkoofte. Afaan mi'eeffattee qabsoo nu sakaaltee, diinni saba keenyaa waan fedhe hojjetee, Oromoon callisee garaa sii bal'atee, osoo nu dhukkubduu madaan nu kulkultee. Ergaa koo dhagahi yoo dubbiin sii galte, ni caccabxi jedhan killeen dhagaan lolte. Fanjiin qabsoo Oromoo tan jabeessaa bulte, gad baateeti jirti lakkuu lama dhaltee. Gad baateeti jirti lakkuu lama dhaltee. Hobbaafannee turre hawwii bara dheeraa, ilma abbaa gadaatu aangora nuuf jira. Gumaa keenyas baasee biyya nuuf jijjiira jechaa eegaa turre waggaa lamaan dura. Fidee nutti hin dhufe inni ergaa biraa, hayyuu fi beektonni maakalaawii jira. Goonnis ajjeefamee awwaalcha dhabeera, rasaasaan fixanii kan ba'an hiriira. Rasaasaan fixanii kan ba'an hiriira. Galatooma.